الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleeyyan islaamaa warreen daandii ganamaa jalatti argamtan guutuun keeysanuu, baga Rabbiin Ramadaana kanaan nu gahee jechaa, Ramadaana khayrii kan barakaa kan badhaadhinaa kan gammachuu kan dadaa Rabbi nuu haa godhu. Warra gartee sooma kana soomanee irraa milkaawee bu'aa isaa argatu Rabbi nu haa taasisu. Faayidaan soomanaa, soomana soomanuu wanni barbaachisuuf sodaa Rabbii akka irraa argataniif. Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa kitaaba isaa keeysatti كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جا isin irratti dirqama godhame soommanni akkuma warra isinii dura irratti dirqama godhametti akkaaniif gartee Rabbi sodaattaniif ja. Sanirraa hadiisa tokko fudhadhee waa'ee gartee Ramadaanaatirraa isinii dubbachuu barbaada. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نجي نبي ربي نجا في رحمن الرت هاجرات، كل عمل لابن آدم له، هجين المنما قوتون قرتي سلان إني سلاتو هجين إني هجة قوتون له إسافي، والحسنة بعشر أمثالها، تلتون قرتي تكا فكينيا akka isii kudhaniini galata namaaf galmamtii jaa nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Ilaa saba'a mi'atin dhicfin, ilaa saba'a mi'ati dhicfin, haga gartee 700tti nama heddommaachuudhaan. يقول الله عز وجل، ربي نجي إيقا حديث القدسي خيستي، إلا الصيام يو سومنا تاتي ملي فإنه لي، سومني خن أنا في وأنا أجزي به، أناتي تغرتي نما سنيف غلطة غلچا أناتي تو تولى إساف أولا أجاجة ربينغا. ترك شهوته فلي إسان إيسي وطعامه وشرابه، غرتي نياتا في دقاتي إسان إيسي من أجلي ناف جتش إيسي جا رب تبارك وتعالى. إلا ناف جتش إيسي جا رب تبارك وتعالى. warra gartee Rabbiif jecha dhiisee Rabbiif jecha soommanee Rabbiif jecha gartee waan kana gartee jabeeyfatee bu'aa irraa argate Rabbi nu haa taasisu. Lissaa'imi farahataani, nama gartee soomana soomaneef farahataani gammachuu lamaa isaaf tahee. Farahatun cinda fixrihi, gartee gammachuun takka oggaaniifi furu maali reesan aggaa furu san guyyaa kana guutuu gartee nyaataa fi dhugaatii irraa fagaatee waan ooleef yeroo gartee furaan geessisan nyaataa fi dhugaatii sanitti hedduu gammadaa jechuudha. وفرحة عند لقاء ربه، gammachuun takka immoo oggaanii fi Rabbii isaatiin wal qunnamee jechuudha. Gaafa san gartee Rabbiin hulaa jannataa tan Rayyaan je'amtu gaafa gartee badhaafame sani gaa gammachuun lamadaa jechuudha. Warra gartee gammachuu lamadaa san milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Gammachuu lamadaa warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. والخلوف فم السائم أطيب عند الله من ريح المسك، gartee shurufkaan afaan nama soomana soomanuuti irraa baatuutiitu Rabbi biratti gartee shurufkaa gartee urgaa miskiidhaa caalaa jechuudha gaa. Warra Rabbiin gartee badhaasa kana cufa badhaase Rabbi nu haa taasisu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، akkasuma nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام ni jee nagaaf rahmanni irratti haa jiraatu، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمني قرتي سومنا سومني إسا قرتي إيمان اتقبو إسا دقوم ساته إسا هرقتاته رب الردي غفر له ما تقدم من ذنبه. قرتي دلي إسا تدبرتي رب ديفما إساف قد أجاجة شورقا. warra gartee soomana dhugaa soomanee diliin isaa dhiifama godhamtuuf Rabbiin nu haa taasisu. والصائم الصيام من الطعام والحرام. Soomana jechuun gartee nama gartee if qabee nyaataa fi dhugaatirraa, akkasuma gartee anil haraami waan haraam ja'amaatirraa illee, wa min azzuuri akkasuma gartee kijibaa fi sobarraa illee if qabuu, nama if qabuu jechuudha gaa. Namni gartee milkii soomanaa argatuun gartee kana hadiisa lamaan amma dubbanne kanaa fi kanan tahinii hedduu keeysallee ni jira. Walaa tajcal kanumaaf gartee walaa tajcal hin godhin akhil muslim obboleeysa kiyya kan islaamaa nama gartee muslima taate hin godhin yawma sawmika guyyaa gartee soomana keetiitii fi wa yawma fixrika sawaa guyyaa gartee soomanan tahin walqixan godhinii gartee haasawa keeysattiis haa ta'u wama fedhe keeysattuu jechuu. Walaa yakun hin tahin hadduka nasiibni kee qoonni kee hin tahin min asiyaami min siyaamika soomana keetirraa aljuuci walcaxash beelaa fi dheebuu qofan tahinii, beelaa fi dheebuu qofan tahinii jechuudha. Akkana jechuun yoonii fi gartee waan gartee soomanni barbaadu guutuun hin dhufin, wanni ati gartee soomanarraa fayyadamtu beelaa fi dheebuu qofaa jechuu. Hadiisa biraa keessatti ni ja'a rabbiin gartee haajaan qabu nama gartee man lam yada qawla zuur wa amala bihi ja'a jechuudha gaa. Nama gartee hujii gartee jechoota gartee fofokkotaadhaa fi itti hojjechuu hin lakkisin rabbiin gartee nyaataa fi dhugaatii bira dabruu isaatirraa haajaan qabuu jechuudha jira jechuu. Kanumaafuu obboleeyyan qaqqaalii ilmaan islaamaa warroonni gartee afaan kiyya kana dhageessan kawaaniin anju'u fahamtan guutuu keeysan gartee rabbiin warra gartee soommana sirrii soommanee ittiin milkaa'u rabbi nu haa taasisu, warra gartee jannata alfirdawsi soommana kanaan argatu rabbi nu haa taasisu, warra gartee baabarrayyaan soommana kana soomanee soommana kanaan argatu rabbi nu haa taasisu. Kanumaafuu obboleeyyan kiyya jabaadhaa jajjabaadhaan isiniin ja'a. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كبجمتوتا هردفتوتا داندي غنما دران درسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى ربين باتي كبجمتو باتي سومنا باتي ربين قرآن كسبوسه باتي كبجمتو تنان ولمان نجيس نجتة. داندي غنما كوبيتنا تبليانكيا بردير عرف qophiilee isii tan adda addaa WhatsApp irratti dabarsaa turte, gareelee adda addaati irratti haga garee 3 fi 4 hedduu irratti dabarsaa turte. Amma immoo guddifnee yoo rabbiin jee inshaallah gara fuulduraatti daandii ganama gara YouTube irratti isiniif dabarsuu barbaanna. Akkasitti daandii ganama yookaan laayikii keenya kan seentaniin isiniif asuma jalatti viidiyoo kana jalatti isiniif dabarsine daandii ganama jettanii yoo seentan YouTube irratti ni agartan jechuudha. TV daandii ganama gama TV tiinis gara guddannee inshaallah fuulduratti TV dhaaf waan adda addaatiin isiniif dabarsuu irratti yaalii goona inshaallah. Barnoota keenya kanneen amma dura WhatsApp irratti gareelee adda addaati irratti hordofaa turtan hunda gara Telegramii fi hundaan kan hordofaa turtan hunda amma YouTube irratti argachuu ni dandeessan guutuu guutuu isaa isin jechuu barbaanneeti. Sanumaafuu inshaallah gara fuulduraatti irra waa hedduu nurraa dhageessan daandii ganama inshaallah qophiilee adda addaa kan amma dura hin baasin hunda isiniif dhiyeessuudhaaf inshaallah qophii isaa xumureetu jira. Gara fuulduraatti waa hedduu nurraa dhageessanii rabbiin walumaanuu warra irraa fayyadame waan dhageetti fayyadame waan barate irraa fayyadame bu'aa buufatee akkasitti akka rabbiin isaan irraa jaalatu ta'u rabbiin walumaanuu waa godhu isin jecha. Ammallee irra deebine baga rabbiin baatii soomanaa baatii kabajamtuu baatii araaramaa ta rabbiin keessatti quraana buuse tan isii keessa baatiin takka baatii 80,000 ol baatii waggaa 80,000 ol geessu keessa jirtu baatii 1,000 ol ibaadaan isii keessatti dalagan guyyaan tokko kan ibaadaa 1,000 kan caalu keessa jiru kana walumaanuu baga rabbiin isin geessu jecha. Qophii keenya inshaallah fuulduratti waan adda addaa nurraa dhageessanii hordofaa isin jenna. Galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota TV daandii ganamaa jirra jirtu isin jenna baga rabbiin guyyaa arraan sanaatiin isin ga'e warra ammata hunda itti deebi'ee soomanuu du'aa ta'a isin jecha. TV'n daandii ganamaa kan Yaman magaalaa Sanaa keessatti argamu Sagantaa isiidhaa xumurattee barumsa adda addaa xiqqaarraa haga gartee guddaadhaatti bakka jirtanitti ulaa isin dadhawee ulaa isin dadhawitee isin biraan ga'uudhaaf sagantaa isii xumurteeti jirti. Kanaaf hordoftoonni TV Daandii Ganamaa chaanaala keenya yuutuubiidhaan, feesbuukaa fi waatsaap garee adda addaatiin nu hordofaa warreen jirtan hundinuu har'aan tana gabbaaneeti jira. Kanaaf chaanaala keenya yuutuub jalatti TV Daandii Ganamaa jettan argachuu dandeessan. Akkasuma feesbuuka irrattis TV Daandii Ganamaatiin maxxanfameeti jira. Guyyaa sagantaa torbaanii barnoota adda addaa Qur'aan, Hadiis, aqiidaa fi wantoota adda addaa isiniif qabatee isiniif dhihaateet jira. Kanaafuu hordoftoonni keenya bakka jirtan hundaa laayikii fi sabskiraayib godhuudhaan akka TV Daandii Ganamaa cinaa dhaabbattan. Karaa kaayanis barnoonni akka manatti laaffatee yeroo ammaan tana bakka jirtanitti akka isin dhaqqabu tattaaffii gooteeti TV Daandii Ganamaa isin biraan geessee jirti. Kanaafuu hordoftoota keenya nu faana turaa TV Daandii Ganamaatti wajjin turtii gaarii isinin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.